qajeele tullurraan qaree gara walloon deema lubeekoo barbaacha laftis yoo baree. Gaafa wal jaalattan uumaa keessan dagattu, gaafa wal mufattan wal waraanuuf kaattu, gaafa wal jaalattan sa'aatii 24 silkiidhaan haasoftu, gaafa wal jibbitan argaa waliin lagattu, iccitii gaafa jaalalaa gaafa jibbaa gadi baastu, miseejii gaafa jaalalaa waliif barreessan deebistanii dallattu, si arguu hin fedhu waliin jettanis bilookii wal gootu. Garuu kan na ajaa'ibu akkuma jaalalli jiru jibbi jiraachuusaa maalumaaf dagattu. Gaafa wal jaalattan si maleen jiraadhu jettanii wal faarfattu, gaafa wal jibbitan garuu isa sana dagattanii summii waliif laattu. Dhiisaa jaalala sobaa dhugaadhaan wal jaaladhaa, waliin jiraachuu irraa waliif jiraachuu filadhaa. Kana fedha jaalalli dhugaa kan sobaaf sosobbii hin qabne, jaarraa lakkoofsisa baraan kan hin dhumne. Maal taatan yaa jamaa jaalalli jaamadha jettu ofumaaf jaamtanii? Jaalalli jaamaa miti, agartuu hundaati, beekaa gootumsa wallaalaa qaromsa. Garuu jaalalli dhugaan egaa fagoodha heddisaa, kan obsa qabutu argaa hadhaaf dhandhamasaa.